Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu hordoftoota raadiyoo baga nagaan dhuftan gara chaayinaala kooti. Warri chaayinaala kooti faaraa taatanii subscribe godhaa maatii koo ta'aadha. Busikutaafi bobolino hojjechuudha. Amma kana barbaachisu killee 3 fi dhadhaa kaabbii burcuqqoo tokko jechuudha. Sukkaara kaabbii gimmaashaa, ashaboodha, irshoodha jechuudha. Aannan burcuqqoo tokko. Amma walitti makaa jechuudha, walitti dhahee jechuudha. Aannan burcuqqoo tokkotti godhadhee dhiifama kaameraa addaan citeeti. Irshoo maankaa shoorbaa tokko, ashaboollee maankaa shaayii tokko, kaabbii 2 jechuudha, harceen jechuudha. Kaabbii guutuu isa 2 jechuudha. Bareeda ta'ee miiccameera amma. Sirriitti illee hin jabaannee, sirriitti illee hin laafnee. Jiddu galeessa godhuu qabna yoo addaan isnu san addaan nu deema sirriitti. Yoo bukaa'e immoo xiqqoo waan laafaa dhufuufi xiqqoo si akka waan jabeessinu waan bareeda nu ta'a jechuudha. Amma laastikaan maradhee akka inni naa bukaa'u nan eegaa jechuudha. Bukaa'eeraa kun bareeda ta'e. Amma addaan isadha. Amma kanan diizaayinii baafadhe jechuudha, bobolino godhuudha. Amma sirra naqadhee aga daqiiqaa 15 yookaan 20 asuma carqii irra uffisee teessisaa jechuudha. Haa bukaa'u asuma irratti xiqqoosii jechuudha. Amma immoo buskuuta hojjedha kana. Sirriitti taphisaa addaanii. Amma kana akka qal'isee muradha. Baay'ee salphaadha garuu baay'ee bareeda, ijatti illee nutti bareeda mi'aallee. Amma zayitni kiyya oo'ee jira. Nan hodhaa jechuudha. Bareedaan ta'ee bilchaataa jira. Ibidda xiqqoo jala hir'isuu qabna akka nu jalaan xalafne. Amma kunoo bareeda ta'ee baheera. Buskuutni kiyya baay'ee bareeda. Amma immoo bobolinotti godhanna. Akka malee bukaa'uun qabu ture, baay'ee xiqqoo na jalaa ture agoon hojjedhu. Kanaaf inni ala bobbokokee jira.
ta'eera kunni lama. Kunoo kana fakkaata. Bareeda ta'eera. Akka jaalattan abdiin qaba. Sooma nagaa isiniif haa ta'u. Nagaan naa tura. Viidiyoo biraatiin hamma walitti deebinutti bakka jirtan nageenya Rabbi isin bira haa jiraatu. Kunoo kana fakkaata bobolinoon kiyya.